أخبار جميلة جدا مهمة لدرجة أنكم تقولون لأخبرنا يا زيل جت سجنتا كنا يزون الكربنال. Abu Caalaa. لبيك نصري. Wallahi dubbuma dhugaati, أخبرنا abboo Sudaan Kibbaatiin fidyannaan fidde gaabboo sagantaa ajaa'ibaa. Kaaboo janna sadaa maalii qabna? Egaa sagantaan ayuba barattoota markaza Nurul Jaqii waan geesse jirtuuf jedha barattoonni qaqqaalii markazaa ayaa obboleewwan keenya kanneen markazaa adda addaa keessatti argamtana. Hundumtu keessanuu guyyaan ayba keenyaatis gahee jira waan ta'eef akka guyyaa ayba keenyaa san duraan hafne hunduma keessanuu kabajaa fi jaalaan isin gaafannaa. Jette ijoolleen qashti qashommeen barattoonni markaza Nurul Jaqiin. Ustaaz Abu Hureyra Sheek Nuraa kan ta'e ustaazii markaza Nurul Jaqiin kan barattoota isaa toraabbii online imoon WhatsAppiin barsiisuudhaan yeroo isaan qasama ilaa qismeen barachaa barsiisuun guyyaa dhatanaa galmeesse taarika sodaa maalii qaba. Waan barateen barattoota isaa barsiisuudhaan guyyaa gartee firii waan itti lafee keessa arkuun oomishe gartee waan oomishe guyyaa dhatanaa gaafa ta'u ajiiba barattoota qaqqaalii akkanaa kana eebbisuudhaaf deemu waan ta'eef እንደዚህ ይላል የነሱ ኡስታዙ አቡ ሁረይራ። Ayaa ustaazota keenya kabajamoo fi jaalatamoo, wayaa barattoonni ustaazota keenyaa kanneen markaza adda addaa keessatti argamtan hundumtu keessan dhugaa akka guyyaa eebba barattoota kiyya sanarraan hafne kabajaa fi jaalalaan isin gaafadhaa jedhe ustaaz Abu Hureyraa barsiisaa markaza Nuurul Jaqiina. Egaa keessummoonni sagantaa teenyatti nuuf hirmaatan ustaazota keenyaa fi daawwata keenyaa fi munashidoonni keenya hundinuu sagantaa teenyatti nuuf hirmaatan jenna. Sheek Amin Ibro, Dr. Jailan, Ustaz Abdurrahman, Sheek Ali Jimma, Sheek Abdusalam. Maal kana qofa irraa hin siif ishaayee tokko tokko raasiif dubbadha malee keessummoonni sagantaa teenyatti nuuf hirmaatan waa hangan qaban jedha. Sagantaan bareedduun siif odeessaa jiru guyyaan keessa gaggeeffamu guyyaa kamisaa ollee halkan akkasumattis gaa akka taarikaatti Feebruaarii 29 baatii 2 bara 2024. Shaabaana 19 baatii 8 bara 1445. Saan sagantaan kasamaanne sifir 2 ሰዓት ከምሽት sagaleen Dubaay Alimaareet. Egaa sagantaan bareedduun siif odeessaa jiru sagantaa ayuu barattoota markaza Nuurul Jaqiin. Ayaa amiroota markaza Nuurul Jaqiin barattuu Alawiyyaa Yaasiin, barattuu Alfiyaa Naasir. Egaa seenaan isin markaza kana keessatti hojjetan yoomiyyuu tanaan hin dagatamu. Ustaaza keessan cina dhaabbachuudhaan yeroo shabakaan isa gadi buuse bikka isaa biraan obboleewwan keessan qo'achiiftana kan haaree dhufus galmeessitan. Egaa gujjuma addaatu gujjaa seena qabeessa jireenya keessan keessatti argattana. Wal ta'uudhaan barattoota qaqqaalii markaza Nuurul Jaqii wajjin rakkoo shabakaa furtanii akka ustaaziin keessan isin barsiisu mijjeessaniif. Egaa leesh takaafuun sodaa maalii qabdana? Tokkummaa isin qabdanii tuttis nama jedha. Wal taatan barattoota qaqqaalii wajjin kaaboo jannattiin islaam barachuudhaaf jecha markaza kana keessatti argamtana. Sodaa maalii qabna? Gammachuun kun jalqabaati malee ganaadha ja'an duba qur'aana barannee hadisa barannee waan baranneen obboleewwan keenya tajaajila. Abshiyyaa ustaaza keenya Abu Hureyraa akkuma Abu Hureyraa gaafa duraa sanitti radiyallahu ardaa akkuma gartee inni hadisa raabsee asiin nuuf geetti atis gartee gahee kee bahaa jirta nu barsiifte. Yaa ustaaza keenya gammadii jiraadhu hiraan harkine jizaa kee jannatul firdawsiin siif haa kafalu jechuudhaan barattoonni markaza Nurul Jaqiin ustaaza isaanii ustaaz Abu Hureyraaf du'aa ajaa'ibaa tana godhaniif jenna. Tan sagantaan bareedduun shaashambaa tan siif raawwateessaa jiru yeroo ammaa tan ayba barattoota markaza Nurul Jaqii. Yaa Haaliqa Hijjaa.